Namni gurtaa tokko taane. Saaxila barbaasummaa walitti taanee yaaduun nuti si ciiyaa nyaannu akkuma adamsaa iddoo barnoonni gaariidha jabaadhaa baradhaa. Namni baratatu gaaffii mirgaa gaafata jedhe kaataaddeen biroo lammii isaatti dhaammata. Dhaloota sammuu qaree kan sabaaf ta'e furtuu nutuu kaayyoo isaa galmaan keenya boolla isaa daadhinaa guutu. Nutuu kaayyoo isaa galmaan keenya boolla isaa daadhinaa guutu. Yoo galtuuf yartuu malee maaltu maana sabaa nyaata dhugaadhaaf wareegamnaan seenaan si yaadata. Diinni kun ol dhiifne ammasoo jibbee raasa mutamma saataa ulee irbaata rasaasa. Oromoon harkan kennu biyya isaa diinaaf laatu. Minilik moo eenyu seetee bobicha sanyii raatu isa gaafa aanolee gaafa harkaa farma muraa seenaan lurkaan baatu. Isa gaafa aanolee gaafa harkaa farma muraa seenaan lurkaan baatu. Laphee dhiibeen dubbadha naxanyaa maalla gootii kan citee lafa namne harki abbaa kiyyaa farmi awwan gootii harka abbaa kiyyaa farma haadha kiyyaa dagadhee kataanaan maala deegalanii gaafa Oromoon gaddee taa'ee gubate gobana shiyyartuu gudhate. Anaafuu gaaffii ta'e haadhumarraa dhalate inni nuti haalbeeku harma hodhee guddate. Goota nuuf deesse malee takkaanneen qabdu shiraa akkamiin hamma dhabdii aayyoo naati dhiira. Seenaatu seenaa dhalee raajiidha kan kookana nafxanyaa jala kaatee kan nyaate goobana nafxanyaa jala kaatee kan nyaate goobana. Kan goobanaa maagiraanyaa kan caaluyyuu dhalate siidaa bineensa faarsa waan dhabeef dagate mee ani eenyudha jedhaa of gaafadha har'a borsoon jenne farda seenaa yaabbadha. Warra achi taa'anii cunqursanii saba ofii galuun bu'aa maalii qabaa? Addunyaa nu beekaam akka gadaan guddu Oromoon maaltu gitaa uummata qulqulluu saba koo maaltu gitaa uummata qulqulluu yoo sirna gadaatiin addunyaa nu beeka osoo kana qabnu gadi gadoo nu jeeqa ani dhaamsa qaba dhaamsa siniif dhaamu hubadhu yaa namaa carraan qabnu lamu qeerroof qarreen keenya walitti adabsinu kaayyoo nafxanichaa harkattaa cabsinu kaayyoo nafxanichaa harkattaa cabsinu. Nuti biyyaaf jirra baraa hamma baraa ofirraa haa qabnu warra abbaa garaa guyyaachuudhaaf cufu warri garaa dursee qeerroon barsee qabnaan amma taa'ee obse qeerroon barsee qabnaan amma taa'ee obse. Warra adii ifu diimaa fakkeessanii nuti raayyaanirraa amma haadhiisanii qeerroof qarreen kaanii aduuchi nu qaawwa Oromoota maraaf bilisummaa hawwa Oromoota maraaf bilisummaa hawwa. Seenaa danuuqa Oromoon yommuu du'ee bahu waaqa uumaaf uumamaa kanarraa nu geesse galan isiniif haa ta'u. Seenes barreessaa Taaddasaa Tashoomaa.